Naganif jalalli bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Qophii wayitawaa yeroo kanaaf isiniif qindeeffanne qabannee dhiyaanneerra hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Daawwattoota keenya qophii yeroo kanatti isiniif dhiyeessuu jaalanne keessaa bulchiinsa magaalaa Galaan keessaa bakka Caffeetumaa jedhamutti taabonni torban darbe keessa bu'ee ka'uu dide wanta ta'eef iddoon kun nuuf kennamu jedhanii gaaffii namooti muraasii dhiyeessaniif kantiibaan magaalaa Galaan iddoon kun hin kennamu yoo ta'u baate qaama seera kabachiisu poolisiidhaan iddoo sana akka gadhiisaniif tarkaanfiin akka fudhatamu goona guyyaa muraasa gidduutti jechuudhaan deebii quubsaa kennaniitu jiru. Odeeffannoo bal'aa qophii keenya jalqabaa irratti isiniif dhiyeessina. Itaansuudhaan lammata irratti daawwattoota keenya gara Naayijeeriyaatti imaluudhaan utuu waltajjii irra dhaabbatanii barsiisaa jiranii jechuudha paasterii gara gooftaa deeman isinii qoonna. Paasteriin kun waltajjii irra dhaabbatanii utuu amantootaan hin hatinaa hin saaminaa dhiiga namaas hin dhangalaasinaa jedhanii dhugaa isa ta'e dubbii sagalee waaqayyoo barsiisanii gara gooftaa adeemaniiru. Qophii keenya sadaffaa irratti daawwattoota keenya paaster Biiniyaam Waalee ergaa isaan isiniif dabarsan isinii qoonna. Kana malees daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa namni waaqayyoo faarfataa Solomoon Addunyaa ergaa addaa tokko isinii katabeetu jira. Waan yoo dhaggeeffattan yoo daawwattan irraa barattu jennee yaadneedha. Baay'ee kan isin barsiisudha. Hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjiniin turaan affeerraa keenya. Yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii keenyaa kan dhuftan kabajamoo saba waaqayyoo chaanaalii keenya subscribe gochuudhaan mallattoo bilbilaa tuquudhaan miseensota keenya ta'a yookaan immoo maatii keenya ta'a jechuudha. Kana kan isin gootaniif ergaawwan nuti kana booddee gadi isiniif dhiifnu akka dafanii isin dhaqqabaniifidha. Yoo utuu taasisiin baatan ergaawwan keenya cirumaa hin argattan. Yaada yoo qabaattan koomentii irratti nuu barreessaa. Akkasuma chaanaaliin kiristiyaanaa kun akka guddatuuf sheer gochuudhaan garee teeleegiraamii keessan akkasuma garee feesbuukii keessan irratti akka nuuf qooddan akkasuma viidiyoo kana laayik akka gootanii jalqabdan jaalala kiristoosiin dirqama kana isinirra keenya gara qophii keenya jalqabaa wal wajjiniin haa imallu. Ari'atamni ajjeechaan dararamni waldaa kiristaanaaf amantoota irraa haa dhaabbatu. Waldaan kiristaanaa sababa iddoo waaqeffannaatiif jecha ari'atamuuf saamamuu qaban iddoo waaqeffannaa kennamuufii qaba. Gurmuun waldaa kiristaanaa diigu seeratti nuuf haa dhiyaatu. Hordoftoota amantaa biroo mara ni jaallanna. Gurmuun walitti nu buusuuf fiigu seeraan gaafatamuu qaba. Tajaajiltoonni waldaa kiristaanaa ajjeefamuuf reebamuu hin qaban. Ari'atamni, ajjeechaan, dararamni, saamichi waldaa kiristaanaa fi amantootarra haa dhaabbatu. Bulchiinsa magaalaa Galaan keessa bakka Caffeetumaa jedhamutti taabonni bu'ee ka'uu dide waan jedhameef bulchiinsi magaalaa Galaan poolisii fayyadamee kaasisuuf akka jiru dubbatameera. Torban darbe keessa ture taabonni Galaan bakka Caffeetumaa jedhamutti bu'ee kan jedhame. Wanta nama dhibu ammoo taabonni kun garraamummaadhuma saba Oromoo kana ilaaleetu Oromiyaa fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessatti qofaa samii irraa harcaanatti fakkaata. Gaaf tokko Gondaritti bu'eera, Baardaarittis bu'eera, Goojjamitti, Maqaleetti, Addagiraat yookaan uummata kibbaa keessatti bu'eera utuu jedhu gurri koo hin dhageenye. Kanaaf kutaawwan Itoophiyaa biroo keessatti harca'uu dhiiseetu kutaawwan Oromiyaa lafa mimmiidhagaa fi ol ka'aa irratti qofaa harca'a. Kantiibaan magaalaa Galaan Aadde Wayinishet Gizaaw gaaffiif deebii BBC Afaan Oromoo wajjin taasisaniin deebii sirrii fi jala sararamee kaa'aniiru. Akkas jechuudhaan dubbatan kantiibaan magaalaa Galaan. Jalqaba namoonni muraasni dhufanii bakka hamma taabonni bu'eera jedhan kana dhaqnee waaqeffannaa nuuf heeyyamaa nuun jedhanii nu gaafatanii turan. Nus ammoo heeyyama hin barbaachisu namni isin tuqus hin jiru dhaqaa kadhadhaa deebi'aa. Garuu booda kana sana jettanii akka waa hin uumne jennee itti himne akeekkachiisnees turree jedhu. Guyyaa muraasaa booda ammoo xalayaadhaan nu gaafatan bakka kanatti utuu kadhannuu taabonni argameera waan ta'eef bakki kun bakka waaqeffannaa akka nuuf ta'u bulchiinsi magaalichaa nuuf haa eeyyamu jedhanii xalayaan nu gaafatan.
Yowana kantiban magala galan akas jechudan debi kubsa kana kennan. Lakki amma lafti sababa kanan kennamu tokko iyyuu hinjiru. Taaboticha fuudhaati gara bakka waaqeffannaa waldaa ortodoksii naannichatti argamu geessaa achi haa taa'uutti hin jedhan. Jarrammoo deebisanii lakkii nuuf ka'uu dide kanaafuu paappaasiin tokko dhufee yoo fuudhe malee yookaan lafichi nuufa kennamu malee jedhan. Waldaan ortodoksii tawaadoo Itiyoophiyaa gama isaatiin dhimmoota torban darban kana keessa raawwataman hunduma isaaniitiif deebii kennuurraa callisanii dhaggeeffachuu filataniiru. Xumura irrattis hamma sa'aatii oduu kana isiniif dhiyeessinetti taabotichi naannicha jiraachuu isaa fi namoonni taabotichi asitti bu'e jedhanii malaan lafa sana fudhachuuf jedhan naannichuma jiraachuu isaanii mirkaneeffanneerra. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa galaan gama isheetiin akeekkachiisa xumuraa akkas jedhuu kenniteef. Anis hordoftuu amantaa ortodoksiiti yookaan mana amantaa kanaati. Garuu wanti akkana jedhamu hin jiru. Sababa kanaan wal qabsiifamee lafti isaaniif kennamu hin jiru. Lafichi bakka investimentiif qophaa'ee diizaayiniin isaas hojjetamedha. Guyyaa muraasa gidduutti jarri kun waan gadi bu'e jedhan kana fudhatanii bakka sanaa hin lakkisan hin adeeman yoo ta'e poolisiin tarkaanfii barbaachisaa fudhatee olaantummaa seeraa akka kabachiisuu ni taasifna jechuudhaan dhuma dubbii kaa'anii jiru. Daawwattoota keenya ajandaa warreen dhimma siyaasaa Itoophiyaa kana keessaa waa buufachuuf xaxaa olan keessaa tokko maqaa amantaatiin lafa fudhachuu fi yookaan ammoo sababa amantaatiin namoota walitti buusuudhaan walitti bu'insa uumuudha. Torban darbe keessa akkuma sii yaadattan humnoonni finxaaleeyyii kanaa wantoota akkana gurmeessuudhaan waldaa kiristiyaanaa qaaqii keessatti argaman keessaa lama barbadeessaniiru sababa amantaaf amantaa uumuudhaan jechuudha. Kunis waldaan amantaa warra wangeelaa yookaan pirootestaantii fi ortodoksiin akka walitti bu'uuf yaalameera. Kana malees manneen barnootaa Finfinnee keessatti argaman tokko tokko keessatti immoo jechuudha barattoota hordoftoota amantaa musliimaa ta'anii fi barsiisota gidduutti wal dhabdee uumuudhaaf torban darbe keessa taateen xaxamaa ture waan salphaa miti. Hundumaafiyyuu qaamni biyya kana bulchuu seeraan hordofuu fi to'annoo gochuun barbaachisaadha jenna. Amma immoo saamicha lafa Oromiyaa maqaa amantaatiin taasisaa jiru jarreen kun. Kanaaf kanarratti mootummaan tarkaanfii barbaachisaa fudhachuu qabaa jechaa qaamni bakka waaqeffannaa gaafatu kamuu humnaa fi tooftaan utuu hin taane karaa seera qabeessaan mootummaa gaafachuun barbaachisaadha jenna daawwattoota keenya. Gara qophii keenya lammaffaatti yommuu darbinu daawwattoota keenya gara Naayijeeriyaatti wal wajjiniin imalla. Naayijeeriyaa keessaa oduu gaddaa dhaga'ameen paasteriin tokko utuu waldaa keessatti hin hatinaa, hin saaminaa, hin ajjeesinaa, dhiiga namaas hin dhangalaasinaa, hin dhuginaa, qabeenya namaas namarraa hin fudhatinaa jedhee barsiisuu gara gooftaa deemeera. Maqaan isaa Oluwole Ogunus jedhama. Nama sadaffaa tibbanawutu tajaajilu dhugaa dubbii sagalee waaqayyoo barsiisu utuu amantoota qulqulleessu biyya Naayijeeriyaa keessaa gara gooftaa deemedha. Yeroo kufuu paasteriin kun jechuudhaan namoonni hattan, namoonni saamtan, namoonni ejjitan, namoonni ajjeeftan yeroo waan akkanaa raawwattan du'i gaafa isinitti dhuftu eessa lixxu gocha keessan wajjin walitti qabamtu kana dhiisaa jedhee utuu amantoota karaa sirrii irra qajeelchaa jiruu barsiisaa jiruu akkuma harka isaaniitiin maayikii qabatanii jiranitti akka tasaa of wallaaluudhaan kufanii wayituma sana of wallaalanii lubbuu foon isaanii gargar ba'uudhaan gara isa labsaafii turanii gara abbaa isaanii adeemaniiru. Poolisiin Naayijeeriyaa kana ilaalchisee odeeffannoo kenneen tibbanaa biyya keenya keessatti taateewwan akkanaa si'a sadii ol raawwatamuu ibsina jechuudhaan dubbataniiru. Egaa biyya keenya keessattis yeroo dhiyoos namoonni gaggaariin baay'een gara gooftaa adeemaa jiraachuun ni beekama. Gooftaan qulqulloota isaa biyya lafaarraa funaannachaa jira. Kanaaf dammaqaa isin hin jenna.
Itan suran daawwattoota Kiristaan Miidiyaa. Ergaa namni Waaqayyo Paaster Biiniyaam Wahalee katabe isinii dhiyeessina. Waan isin jalaa badiyutu barbaaddanii waan isiniif qophaa'etti baatu jechuudhaan barreessaniiru namni Waaqayyo kun. Luqqisii Macaafa Qulqulluu keessaa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 11:1 kataban iddoo sanatti dubbiin sagalee Waaqayyo jiru kan akkas jedhudha. Achumaan Saamu'eel dhadhaa ejersaa shurrubbee tokko fudhatee mataa isaa ol irratti dhangalaase. Isa dhungatees Waaqayyo kunoo saba dhuunfaa isaatii akka geggeessituuf si dibuu isaati mitiiree jedhee jedha. Iddoo kanatti kan arginu Saa'ol utuu harroota abbaasaa barbaaduuf adeemu isaaf kan karoorfame irraan akka ba'e kanaaf harraa dhimma keessan utuu barbaaddanii kaayyoon isiniif kaayyeffatame yookaan wanti isiniif qophaa'e isin argatu yookaan waan isiniif qophaa'etti ba'a jechuudhaan ergaa amantii katabaniiru. Maqaa gooftaa Yesuusiin har'a utuu dhimma keessan barbaaddanii dhimmi isiniif karoorfatamee isin haa argatu. Qophii keenyaa xumuraatti yommuu darbinu daawwattoota keenya ergaa addaa faarfataa Salamoon Addunyaa isiniif ergee isiniif dhiyeessina. Waa'ee shittoo ammayyaa fi gatii olaanaa biyya lafaa kanarra jiru ilaalchisee akkas jechuudhaan barreeffama isaa jalqabe. Mee keessi kee akkamii jedheetu jalqaba? Wanti suuraa isaa argitan kun shittoo Flower Bomb Victor jedhamudha. Gatiin isaa immoo dolaara Ameerikaa 2,500 gara qarshii biyya keenyaatti yoo deebisnu 2,500 baayisuu qarshii 51 gara qarshii 1,126,700 wayi ta'a jechuudha. Yeroo ammaa kana gatii isaaniis ta'ee fooliin isaanii jaallatamummaadhaan sadarkaa 1ffaarra jira jedha. Kan nama dhibu garuu hammi isaa immoo miililitira 50 qofaadha. Shittoo kana gaafa gubbaa isaa ilaaltan waanuma xinnoo gatii hin baasne fakkaata. Garuu dhangala'oo qaruura kana keessa jirutu gatii isaa mi'eesse. Kan gatiin isaa ol ka'ee foolii isaatiif jechuudha malee bareedina qaruura isaa gubbaa irraa mul'atuuf miti. Dhangala'oon kun utuu qaruuraa bifti hin tolle keessa taa'ee foolii isaatiif jecha inuma barbaadama. Namni shittoo kana dibatee deemullee fuula namaa fuulduratti hammisaa ol ka'aadha. Shittoon kun lafa hundumaatti hin argamu. Akkuma gatii isaa iddoon inni itti argamullee iddoo addaati. Meeshaa keessa hoo maaltu jira? Maaltu si guutee jira? Iddoon argama kee hoo eessa? Yeroo kana namni kan sirratti xiyyeeffatuuf bareedina bakkee keerraa mul'atuuf immoo bareedina keessoo keeti laata? Inni ilaalamus ilaalchi isaa isa gubbaa kanarraa darbuu hin danda'u. Obboleeko waan sitti hima. Gubbaa kee kukkuluutti yeroo kee hin qisaasessin. Sababni isaas inni ati itti dadhabdu kun hundumtuu bor akka fixeensaa coolagee bada. Dhimmi isaa dhimma umuriiti. Bareedinni keenya keessaa garuu bara baraan si waliin jiraata. Akkuma shittoo kana gatii mi'eessuu kan danda'u wanta si keessa jirudha malee isa gubbaa kee kanaa miti. Tarii har'a gubbaa kee ilaalee namoota danuutu si barbaadata. Garuu na amani warri amma si afarsan kun yeroo muraasa booda sirraa harca'u. Keessi kee foolii gaarii kenninaan garuu boris har'as hundumtuu si urgeeffachuuf si barbaada. Ati qofti keessa kee barbaadachuu keessa kee bareechachuutti yeroo kee gubi malee gatiin kee guddaadha. Kanaaf taa'ii of ilaali. Namni maal koo jaallachaa jira jedhi. Wanta baroota darbee na keessa jiraatuun of keessaa qabaas jedhi. Of gaafadhu sammuu kee beekumsaan gabbisi. Onnee kee jaalalaan haaromsi. Fuula bareeduurraa keessa bareeduutu caala. Namoota baay'eetu uffannaa bareedaa keessiisaas daalachaa'e. Ati garuu ilaalcha sirrii qabaadhu keessa keessa miidhagfadhu. Badaa gubbaa kee irratti hin xiyyeeffatin keessoon kee haa tolu. Gubbaa kee utuma sukkuumtee miiccitu yeroon akkas irratti hin dhumne akkuma shittoon kun shittoo warra kaanirraa sababa foolii isaaf gatiin isaa mi'aa ta'e barbaadame atis wanta si keessa jiru mi'eeffachuun wanta si keessa jiruuf yeroo kee kenni. Ayyaanni isiniif haa baay'atu fooliin keessan akka foolii kiristoos haa urgaawu. Hafuurri qulqulluun gatii keessan haa mi'eessu. Faarfataa Solomoon Addunyaa.
Eganda wattoota Christian Media qophiinnu yeroo kanaaf isiniif qindeeffanne kanuma amma ammaatti daawwattanidha. Waan daawwattaniif gooftaan hunduma keessanuu isin eebbisu. Ergaan wayitaawaa yeroodhaa gara yerootti akka isin naqqabu akka carraa oduu kanaa dhaggeeffachuudhaafis gara walakkaatti kan nutti dabalamtan keessummoonni keenya jalqaba sabiskiraayib godhaa. Sana booddee mallattoo bilbilaa tuquudhaan maatii keenyatti dabalama. Akkasuma ergaa keenya laayik gochuudhaan yaada yoo qabaattan koomeentii irratti nu barreessa. Sheer gochuudhaanis chaanaaliin keenya akka guddatuuf deeggarsa keessaniin nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Saatota muraasaa booddee qophii keenya gara birootiin amma deebine ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u. Gooftaan isin haa eebbisu.